Kashalabboota sooraarraa borii dhiiga qulqulluurraa tolfataniitiin marfamnee waan jiruutiif of eeggachuun dirqii wayii fakkaatti. Dhiigni biyya kana ijaaruudhaatiif dhangala'ee dhiigni qulqulluun dhiigni Oromootaa danudha. Lakkaa'amee dubbatamedha. Dhiigni qulqullaan dhangala'ee biyya qulqulluu ijaaruu yoo dadhabeeyyuu dhiigni qulqullootaa immoo lafatti baduu hin qabu. Ilmaan qaba waan ta'eedhaatiif. Nuyi har'a kashalabboota dhiiga qulqulluurraati soora har'aa borii tolfataniitiin marfamnee waan jirruutiif of eeguunis wal eeguunis wanta gaariidha. Kana jechuun immoo sababa taatee har'a argaa jirruutiif dhugaa nuu galtee wajjin duuna yookaan wajjin jiraanna jennee itti amannirraati maquun immoo fayyaatti duudha. Kanaatiif iyyuu imala sodaa hin qabne. Sodaa kan hin qabne gaafa jedhu namni hundumtuudha dhugaa lubbuu isaatti madaalee osoo hin taane dhugaan dhugaa ta'ee yoo isaatiif gale lubbuu isaa ol isa mararti. Kanaaf sodaan kamirraatiyyuu bilisa ta'ee namni jireenya isaa boriitti socho'u hiree jireenyaadhaa ilma namaatiif namni namaaf kenne hin jiru. Hiree jireenyaa kan namaa laatu isa nama uume qofaadha. Isarraa immoo hiree jireenyaa uumaan namaa laatirraati immoo abbaanis sharafachuu irraas sharafsiisuu hin danda'u. Sodaan ilma namaatiif kaayyoo fuulduratti baafatan har'a nama dhaabsisti. Kanaatiif iyyuu namni kamiyyuu dhugaatu isaa galee gara duraatti deemaa jira yoo ta'edhaatii fi sodaa har'aatiif jecha laga balfaa kanatti dhugaa ofii gatuun badaa seenaa galee. Lagattiin kun laga balfaati. Kaayyoon nuti dhugaadhaatiif qabanne dhugaadha ta'amee yoo itti amaname humna laafina mogoleen sin hin bu'in dhugaa itti amantan milkeessuudhaaf gara duraatti imala. Bakka dhaabbattanitti dhaabbattanii nafina. Haalota argataniitii fi wantoota isin mudateetiif dhugaa keessan dhaabbattanii gattaniin ilaalina. Karaan atirra jirtu dhugaadha jettee itti amante yoo ta'e imalli kee dhugaa uummataadhaa wajjin gara duraatti siifaa ta'u. Yoo kana ta'e milkiin keenya guddaa. Akka carraa ta'e sabni danuun harka isarraatii mureef harka dooluu walitti rukutaa. Kun immoo filannoo waan dhabeef miti. Beekaa waan of dhabeef kana ta'e. Isa beekaa of dhabee kan beekaa rafe dammaqsuun akkuma hin danda'amne kan beekaa garboomee foolii bilisummaatti argisiisuus ta'e karaa bilisummaa ibsuuf hin danda'amu. Inni ofii gowwaadha waan ta'eedhaati. Barnuti afaan dhiigaa fi harka dhiigaatiin walii wajjin nyaannee dhufne. Kunuun lugnooma biraadha. Carraa ta'e carraan keenya inni guddaan nuyi jenereeshiniin kun argine walowwaaluufuu carraan qabu. Du'aa kadhan. Namni namooma gaafa gadhiisu wal faana waala. Yaa warri nyaatee quufee jiru isinii waraana isiniin jedhe isin waraanaa jiran. Waraana miti isin qotee bulaa miti isin haadholii kiyyaa abbootii kiyya quba isiniin qabu Oromoon inni isiniin daldale ofii isaatii nyaachaa jira. Lafa amma kanaa deemee kana fide waan tokkitti Oromummaa kiyya qofan na fide. Bara garbummaan akka baranaa ani walloodhaatiif wallagga qofaarratti ta'e jechaan jira. Walloo bar waan lamaan lolamte. Takka amantiin ishee Islaama waan taateef lolamte. Lammaffaa Oromoo waan taateef lolamte. Biyya kana keessatti Oromummaa yakka taate jiran. Ani gara keessan waan takkaaf hinnu. Jarri tokko jiru Islaama gaara tulluu takkarra jiru. Meeshaa gurguddaatiin rukutamaa jiru jennee odoo walitti himnaan lakki nagaadhaa nuun jedhan. Nagaadhaa lafti kun. Maal nagaan jira kun argaan jira meela haadha baattee araddaa kana keessa manni walirratti ijaaramee jira mee jaallan kiyya ni jaalala keessantu na fide elaa fuula rabbiittan siniin jedha jaalala keessantu na fide isin qofa miti wallaggaa morma kutanii gatan jaran wallooti mormarraa kutanii gatan ilma Oromoodhaa mormi bakka biraatti badeetu mudhii gadi bakka biraatti badeetu Oromoon walowwaallachuullee dadhabe. Kunoo asiiti ganda'ani kee darbee dhufe kana abbaaf ilma wal biratti ajjeetanii ilma walin maranii boollatti gatan. Maal jirraa jarana jirraa? Jirru jaran. Keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru.
An hoomaallee isiniin jechuun danda'u biyya fagoo yoon isinirraa jiraadillee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuun danda'u daakuu tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu. Karaa kamiin isinii fida karaa isinitti qaban eessaan isinii fidu. Gaaratti galchanii yoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol siin galchanu eessaan isinii fidu. Oromoo yoo taane hin duunaayi hin dhumnaa. Maal taane reechi rabbis nu gate namnis nu gate bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran walii keenyaaf illee kennuu dadhabne amma ajaata akkan isinitti maddaan jabaadhaa argan kennina rabbis waliin haa ta'u dhugaan keessan sinaa tiksitu oolchee sinaa bulchu harki hamtuu kana rabbi sinirraa kaasu lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a hamtuu keessan rabbi sinirraa kaasu biyya keessan irra bilisummaan jiraadha kana malee maalan qabare yoo karaan banamte anatu dhufu kanaan tumamtu kanaan tumamtu ilaa uummanni addunyaa oromoon addunyaa irra jirtan marti laata uummanni oromoo kanaan qaba jiru lafa dheeraa taane haadholiin imimmaan taane dhangalaasanii booda. Nuna mana nuna esa daina. Biyya baay'ee irratti galtuu taane biyya baay'ee irratti kadhattuu taane biyya baay'ee irratti qotannee nyaachuu dadhabne maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. Anteessaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheek abbaasaan beekon sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatiitti walitti qabee jiraatu hidhame naan jennaan halkan tokko guutuun booyan. Ani halkan takka guutuun booye sheekichaan beekon garuu oromummaa isaa duwwaadha naan kan naga'u. Jarana tokkitti isinaanaa jedhu dhugaan keessan ooshee isinaa bushu. Rabbi isinitti amantan tokkichi sun himee eegee isinaa galchu. Nuti raawwanni keessa jirru suuraan maa agartan kanas dishqaa achirratti xamadanii amaarri dhufee raawwateennaa nurratti dhukaasee. Attam jirtan. Ani ilma Oromoo isa dhiigaan obboleessa keessanii karaa dheeraa kana dagamii kaasee miillaan kutee gara keessan jarana warri biyyaa warri nyaatee quufee jiru isinii waraana isiniin jedhe isin waraanaa jiran waraana miti isin qotee bulaa miti isin haadholii kiyyaa abbootii quba isiniin qabu Oromoon inni isiniin daldale ofii isaatii nyaachaa jira lafa amma kanaa deemee kana fide waan tokkitti oromummaa kiyya qofan nafi bara garbummaan akka baranaa ani walloodhaatiif wallagga qofaa irratti ta'e jechaan jira walloo bar waan lamaan lolamte takka amantiin ishee islaama waan taateef lolamte lammaffaa oromoo waan taateef lolamte biyya kana keessatti oromummaa yakka taate jaran ani gara keessan waan takkaaf hinnu jarri tokko jiru islaama gaarre tulluu takkarra jiru meeshaa gurguddaatiin rukutamaa jiru jennee odoo walitti himnaan lakki nagaadhaa nuun jedhan nagaadhaa lafti kun maal lagaan jira kun argaan jira miidha haadha baattee araddaa kana keessa manni walirratti ijaaramee jira mi jaallan kiyya ni jaalala keessantu na fide elaa fuula rabbiittan siniin jedha jaalala keessantu na fide isin qofa miti wallaggaa morma kutanii gatan jaran wallooti murmarraa kutanii gatan ilma Oromoodhaa mormi bakka biraatti badeetu mudhii gadi bakka biraatti badeetu Oromoon waloo waallachuullee dadhabe kunoo asiiti ganda'ani kee darbee dhufe kana abbaaf ilma wal biratti ajjeetanii ilma walin maranii boollatti gatan maal jirraa jarana jirraa jirru jaran keenyamee rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. An hoomaallee isiniin jechuun danda'u biyya fagoo yoon isinirraa jiraadillee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuun danda'u daakuu tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu. Karaa kamiin isinii fida karaa isinitti qaban eessaan isinii fidu.
gaaratti galchanii akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin galchan eessaan siniifin. Oromoo yoo taane hin duunaayi hin dhumnaa. Maal taane reechi rabbis nu gate namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma ajaa'ata akkan sinitti maddaan. Jabaadhaa argan kennina. Rabbi si waliin haa ta'u. Dhugaan keessan sinaa tiksitu. Oolchee sinaa bulchu. Harki hamtuu kana rabbi sinirraa kaasu. Lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a. Hamtuu keessan rabbi sinirraa kaasu. Biyya keessan irra bilisummaan jiraadha. Kana malee maalan qabare? Yoo karaan banamte anatu dhufu. Kanaan tumamtuuni kanaan tumamtuuni. Ilaa uummanni addunyaa Oromoon addunyaa irra jirtan marti laata. Uummanni Oromoo kanaan qaba jiru. Lafa dheeraa taane haadholiin imimmaan taane dhangalaasanii bu'an. Innumnaa mana innumnaa eessa dhayna? Biyya abbaa keenya irratti galtuu taane. Biyya abbaa keenya irratti kadhattuu taane. Biyya abbaa keenya irratti qotannee nyaachuu dadhabne maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. Askeessaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheek abbaasaan beekon sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatiitti walitti qabee jiraatu hidhame naan jennaan halkan tokko guutuun booyan. Ani halkan takka guutuun booye sheekichaan beekon garuu Oromummaa isaa duwwaadha naan kan naga'u. Jarana tokkitti isinaa jedhu dhugaan keessan ooshee isinaa bushu. Rabbi isinitti amantan tokkichi sun himee eegee isinaa galchu. Nuti raawwanni keessa jirru. Suuraan maa agartan kanasi.